بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كبجموت أبليين خيخ إيمانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى يربين خينا قولتين وفله كتاب خينا حديث 40 النووي سني إن شاء الله تعالى بكرر الأمن الرا وليف الربانا. الحديث 37 حديث صدمي في تربفاء عن ابن عباس المعباس الرا أديفمه رضي الله ربين هاجالته تعالى خألته عنهما إسالة شوره ربي هاجالته سني عبد الله بن عباس في عباسات جتشو هي عباس عن رسول الله إرجما ربي الراهي نوف أديسني صلى الله عليه وسلم نجا في رحمن ربي سرت هاجراته فيما يرويه وان نوف أديس خيستي عن ربه ربي إسارة سني حديث القدسي جانين جتشو تبارك ربي خنا خير سهد دماته وتعالى قلته قال نجئ إن الله ربين كتب نبريس الحسنات غاري دافي غاروان تكوان تلتو دافي والسيئات همتوان تكامو همتو ربين بريس ثم إيغسي بيّن إفباس ذلك سن سني مالي غارواني في همتوان قنا غرغر باسه جچو فمن هم فمن نمني هم ياده بحسنة تلتو تكدلقو ياده بالراهين خيرت أركد لجي ياده سلايس وان تكو ربي الراهين خيرت أركد لا يعني واتكتن أركد تبر مالف إنما الأعمال بالنيات وان جامع في جتشا نمني مسلمان تكوان دلقو هندا ربي الراهين من ذات أركد لا سيادو نور جريتشو إن شاء الله كأدا قرأتشو نور جريتشو فمن هم نمني ياده بحسنة تلتو تكدلقو نمني ياده فلم يعملها أمو هندلقين تلتو تكان دلقيتي ياده أمو سيفته باتيتشو ولتسين دفني أتي هندلينه كتبها الله كتبها ربي إسي سن كتبها تلتو نياد سن كتبها الله الله نكتبها عنده إفبرت بريسة حسنة تلتو كاملة قوتو تك قالت قرتين أمني تلتو رأركة تك قوتو إساف بريسة مالي حامل مسان قفا فيتشو تلتو نين دلقيتي يادو ما قفا فيو سيف اللين تاني ربي سبحانه وتعالى إفبرتي تلتو تك قوتو سي بريسة جتشو وإن هم ينمني تكو ياده بها تلتو سياده تلتو سندلقو ياده فعملها أكما ياده سنتي دلقه ورد نفتي تاتي في دلقه كتبها الله ربين إسي سن كتبها تلتو إني دلقه سن كتبها في عنده إثبرتي 10 حسنات غاري خدن ربين كتبها في أتي تكد ليده ربين غاري خدني كتبها في إلى 700 هنجا لبتربا كتبها في إلى 700 ضعف هنجا دجا لبتربات كتبها في إلى أضعاف هنجا دجوان كثيرة هدوت كتبها في تكد ليده ربين قرانين سيدوا Akkuma gartee qalbiin ta'e qulqullumina ittiin qabdu jechuun waan gootu saniif gartee na dhagayaa fi na harkaan keessan jirra akkuma qulqullumminni keessuun gartee irraa oliitiini rabbiileen subhaanahu wa ta'aalaa galatallee itti namaa dabalaa itti namaa ida'aa jaan ulamaa'in akkana jaani. Duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachaa 10 hanga dachaa 700 hanga dachaa sanii ol hedduuti rabbiin barreessaa fi wa in hamma yoo namni tokko yaade بسيئة Hamtuu takka dalaguu yoo yaade, falam yacmalhaa, ammoo isii san hin dalayne. Maaliif hin dalagin? Gaafa kanatti isaaf mijaa'uu dhabee osoo hin taane jechuu. Yoo hamtuun takka siif mijaa'uu dhabdee ati dhiifte, galatatti hin argattu jechuu, Rabbi biratti ati faarfamaa miti jechuu. Maaliif? Silaa sii mijaa'e numa dalayde jechuudha. Kun immoo bakka kanatti hamtuu takka dalagaa namni tokko yaade, falam yacmalhaa, ammoo isii san hin dalayne. Maaliif? Rabbi sodaatee dhiise jechuu. Sii godhuu deemu, sii mijaa'ee sii godhuu deemu, soduma Rabbiitiif, Rabbiin kiyyan jaalatu, Rabbiin tina qixaate jettee dhiifte jechuu. Duuba akkasitti dhiise, katabaha Allaahu, Rabbiin ol tahe ni barreeysa, cindahu, if biratti barreeysa, hasanatan, gaarii takka, kaamilatan, guutuu takka barreeysaafi. Sababuma gartee ati soduma Rabbiitiif hamtuu san dalaguu dhiifteef jecha, Rabbiin galata tokko guutuu sii barreeysaa jechuu. Wa in hamma, yoo namni tokko yaade, bihaa, hamtuu san dalaguu yaade, facamilahaa, akkuma yaade sanitti isaaf mijaawee yoo dalage, katabaha Allaahu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii san ni barreeysa, sayyi'atan, hamtuu, waaxidatan, takka itti barreeysa. Akka gartee namni gartee waan gaarii dalage tokko Rabbiin 10n dha'ee, 700n dha'ee, sanii oliin namaa dha'u sanitti, hamtuu akkasitti dacha dachaa namaan godhu, namatti hin godhu jechuu, rahmata isaatiirra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Silaa akkas godhu tahe, qaata dhukkeen nu kaatee jechuu. Haaya, رواه البخاري، حديث كان بخاري نوف أديسه، ومسلم، مسلم اللي نوف أديسه، في صحيحيهما، كتاب لمن كل كل ثاني خيست نوف أديسا، بهذه الحروف، قبيوان قنان جتشو أكنت نوف أديسا جتشو. دوبا بلين خي خيمانا أكاس جتشون قادي لي قرتي دلقو جتشو دامت دلي قرتي تكما نكتبا أكنت تندك إيفرن جتشو. بلين خي مارف دلين تنو والأبدي جتشو رابر. Akkuma dalagaan xiqqoo fi guddoo, diliin xiqqoo fi guddoo qabdutti, akkasumatti wanni isiirraa argamu sanis, rakkoon isiirraa argamtullee wal dhabdii jechuu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin keenya arjaadha. Akkasitti gaa waan xiqqoo nuti dalagnu kan akkasii nu guddisa, guddoo immoo, hamtuu immoo nutti hin guddisu. Rahmata guddaa Rabbiin nu qaba subhaanahu wa ta'ala. Karaa Rabbii keenyaa deebinee, hamtuu irraa fagaannee, hanga dandeenyu takkatti ajaja Rabbii haa guunnu jechuu, insha Allah. Hanga hadiisatti aanutti walitti dachaanuu yoo Rabbi jedhe. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.